Xiqqeen barakiina irraa haftee jirti. Hundumaafiyyuu baga hafte jenneeni. Dheengadda barakiinaa dhugdee balbala cabsaniiti kan isaanitti seenanii kaleessa mana ruuttasitti viidiyoo gadhiisanii turanii kan yeroo itti seenanii fi akkasuma yeroo isheen lafa dhooftee bishaan itti naqanii mana fincaanii galtee yeroo ishee ol guuruu yeroo follaaltu aannan meeqa itti obaasanii bishaan jiisanii bishaan itti naqanii mataa irratti naqanii aarsaa isheen daanii kaffalte jechuudha kun. Amma intalli kana fakkaatti kun dhiirattee barakiinaa dhugdi maaltu ishee dhibe ka deeme sila osoo jaallatee ishee biraayyuun deemu inni immoo deeme jennaan akkasaf galaafachuuf murtoo akkasii murteessuun kun tikikkiliidha. Hundaafiyyuu haftee jirti. Viidiyoo kaleessa mana ruuttasitti gadhiisanii turanii viidiyoo akkasii sanaa kan yeroo isheen haftee ergasii immoo hin kaasan tariitii yuutuubiin akeekkachiisatti kennuu danda'a. Yuutuub irratti waan argame gadiin dhiifamu isa bishaatti naqxee isheen follaalte ishee asii achi butan isaaf ta'uu danda'a. Idoon waan isaan kaasaniif hin beeku hanga tilmaama kiyyaatti sababa kanaaf ta'uun oolu hin kaasan yeroo muraasa booda jechuudha. Har'ammoo mana isaaqisitti viidiyoo gadhiifame intalattiin gaafa duraa daanii waliin piraankii hojjetanii yaani piraankii miti waliin viidiyoo hojjetanii daanii kana booda kiyyaa ani kana booda daanii waliinii innillee daaniin kana booda ani ishee waliin jira duratti iyyuu finfinnee turtee finfinneetti hiriyaa tiyya turtee amma immoo as fidadhee asitti immoo yeroo waliin dabarsinaa jedhe sana har'a mana dhaqeen wanta jiru Tsiggeetti majettee dhaqxee meeritu walii galanii ani meeridhaa walii bilbilanii meeritu fuudhee dhaqeeni meeriin immoo naa bilbiltee sababa daanitiin akkana ta'aa jirti mucaan kun hangana miidhamaa jirti kanaafuu wanta jiru hundayyuu nan hubachiisa jettee nan dhufa jettee namni keessan bilbiltanii na gaafattanii illee baay'een keessanii hundi keessaniyyuu amma waan isheen irra jirtu kanuma argaa jirtanii amma garuu homaan jirtu tasgabbooftee jettee innaa intalattii sun dhaqxee meeriin xiggeen hubachiisa jettee mana dhaqnaanii xiggeen maaliif fiddetteeni maal gochuu fiddee maal gochuu mana kana dhuftee intalattii gaafa duraa daanii irraa fudhatte jechuudha. Meeriin immoo daaniitu balleessaa qaba malee isheen balleessaa hin qabdu. Kanaafuu wanta jiru sitaa himtuu taa'ee hin dhaga'u maaliif mana kana dhufte. Hunduma caalaa isaaqtu natti tole inaanti maal gochuu mana kana dhufte. Lubbuun intala kanaa sababa kana intala kanaatiif bahee oole. Lubbuun Tsiggee jechuudha. Maal gochuu mana kana dhufte. Meerii maal gochuu mana kana fidda. Jireenya namaa jidduu keessa galtee jireenya isaanii adda baastee ishee karantaanitti du'aatti murteessiste. Akkamitti micattii kana mana fiddadhe. Meeridha. Bayi jedheen inni iyyuu naante isaaqa. Bayi. Abaatu mana kana. Abaatu maal gochuu mana kana dhufti. Bahuu qabdi. Taa'uun qabdu seenuun qabdu. Akkamitti fiddee dhufta meeridhaan jedhe. Wantan itti himuu qabaa. Wantan Tsiggeetti himuu qabaa. Wantan itti himuu qabaa jettee. Hindi dannaante illee Tsiggeen illee diddee isheen illee diddeenna. Achuma meeriin daa'intinaadhaan isaaqini rakkoon kee intalatti wajjiini malee Tsiggeedha yaaddee miti jette. Waan akkasii dhiisi wal muufachiisna. Akkamitti intalli kaleessa sababa isheetiif daanii fi Tsiggeen adda baanii har'ama hanga manaa dhufti maali waan isheen gootu. Wantumti isheen itti himtu maalidha. Intalli kun nama jireenya namaa diigedha. Intalli kun hanga lubbuu namaa galaafachuu sababa intala kanaatiin Tsiggeen lubbuun ishee badee oole. Akkamitti mana kana fidda. Girriin ka'ee silaa kabara kana dhiira jaalatanii wareegamuun jammara. Bakka kana booda illee itti fufuu qaba. Ani jenne naante maal dhiira jedhanii barakiinaa bitatanii dhuganii baafatuuf yaalan naante tikikkilii adeella. Innaa ergasii wanti na hubachiistu maalidha jettee tasgabbooftee gatteechisanii akkasittuu wanti sitti immoo daaniin duratti illee finfinneetti hiriyaa kiyya ture. Asitti illee ammallee hiriyaa kiyya amma immoo gara biyyaa isaa deebi'u malee inni duratti duriyyuu hiriyaa kiyya duraaniti. Innaa daaniin sirraa adda ba'uu barbaada. Inni si hin barbaadu. Kanaafuu nama sin jaalanne duukaa hin dadhabini. Anaaf inni garuu homaa walitti dhufeenya hin qabnu. Homaa jidduu keenya wanti jiru hin jiru. Garuu daanis hin barbaadu jettee. Mardoon itti himuu dhufte jetteen kana nan gorsitu ati gorsa kee achumatti qabadhu narra deemetteen Tsiggeen. Anchi akkamiin yaadde intala barakiinaa dhugaa jirtu osoo ta'e iyyuu tasgabbooftee boodatti mammalee deebitee barakiinaa dhugduufi dubbii akkasitti himta. Inni sirraa adda ba'uu barbaada. Kanaaf inni sin jaalatu waan ta'eef sababa isaatiif hin dadhabinii. Anaaf inni garuu hiriyyummaa malee wanti biraa jidduu keenya hin jiru. Mardoo akkamitti himte? Akkam mardoo akkasitti himte naante hin jedhe maal jettanis? Innaa akka zennaan inni saaqanumaan lulee naante waan akkasii haasofta.
waan gaariitti maa jirtaare ammallee laphee ishee akka cabsaa jirtu nargitu hin beektu waan itti dubbattu ilaalaa jirta. Meerii ati akkamittiin intala kana mana fiddee waan akkasii akkaasoftu taasista. Keessummaadha yaadarraa fuudha homaa keessummaan hin jiru. Anaaf situ walitti lola Meerii fi Isaaq walitti ka'u. Sijjammar Isaaq gaa'esochi yaga miidiyaa kanarratti arginutti nama dubartii dhaf kabaja qabu fakkaata haasaa isaatirraa dubbii isaatirraa gocha isaatirraa yeroo duttaa fa'aa waliin turan illee waan argaa turre bakka haalli isaa naamusni isaa dubbiin isaa waanuma pilaasii kennisiisuu fakkaata kennisiisuu fakkaata hundaafuu kan namni waanuma isaa miidiyaa fi wanta isaan hojjetanirraa argineetirra waa dubbannaa kanaafuu akkasitti sababa isheetiin kan duutee oolte akkamitti mana kana fiddee ati maalidha. Innaa meerishaanii isheen uma tokko waan balleessiteen qabdu. Kan balleessaa qabu daanidha. Ammallee kan ishee miidhee daanidha. Akka isheen waan kanarra geessu akka lubbuu isheetitti murteessu kan taasise daanidha. Kanaaf isheen wanta balleessite hin qabdu. Nama sin jaalanne duuka hin dadhabin jettee itti muun badii qabaaye. Kanaafuu intalli sirrii jirti. Hin jettu seetan hiree Meeri. Innaa kana natti mufootee achumatti wanti isheen natti himtu hin jiru. Akkan isa jaaladhu akka san jaalanne waan ani murteessoo fi kiyyaa murteessaa kan akkanatti himtumuu maaliif barbaachisetti siggeeni deebitiituma barakiinaa sanitti deebi'in malee tasgabbaa hundaafuu bagaafte. Innaante maali dhiiraadhanii barakiinaa dhuguun jedhe barra hundamaa bagaafte kaakalee akkasitti aannan meeqan akkasitti si fayyisanii har'ammoo intalli kun dhufte akkasiin jettee itti deebitee immoo akka dhugne sirumaayyuu furtuu jala awwaaluudhaan nama akkasii yoo furtuu jala awwaalan malee. Akkasii qollofatanii osoo balballi sun banamuu fi didee innumaa balballi sun akkamitti banamee fiigu kaan itti guuran maxragaatti fuudhan cilfaatti fuudhan maal tokko kan itti fidan kibriitatti fidan hundumaafiyyuu balbalitti banamee fi osoo akkasii baasuu baatanii mucaan kana fakkaattu dhabamte jechuudha. Yeroo tokko yeroo haalan seexanitti nama butti garuu naante maal hundee nama jechuun koo cal jedheetuma kan of galaafatu lammata deebiti moo addunyaa kanarra deemna. Innaa intalattiin akkasitti daanis hin jaalatu kanumaaf jettee san jalan dadhabinii gaafa sanillee kan inni naan jedhe waliin viidiyoo akkasii hojjannaa ani siggeedhaan adda bahuu barbaada jedhee na hojjechiise hiriyyummaa malee homaa hin qabnu garuu hiriyaa turre finfinneettillee innaa immoo jalqaba yeroo dubbattu Meeriin hiriyaa kana booda waliin jiraadhu jedhee kan inni dubbate garuu intalli kun akka isheetti siggeetti hubachiistu barbaadanii sababa isaatiin miidhamaa jirti. Amma isii murtoon keessa maal jettan intalattiin hin balleessinee daanii qofa balleesseettammoo akka siggee akka Isaaq isheen illee balleessitee jirti jireenya namaa keessa galtee diigdee sababa isheetiin siggeen duutee ooltee jedhee morme isin eenyu deeggartan nama miidhame ka amma siggeen miidhamtee jirti. Isaaf jettee barakiinaa dhugdee akkasii gaggabdee haftee hundaafuu waan jettan jedhaa akkasitti bara kana keessa dhiira jaalataniif barakiinaa fi korooreksii dhuguun qorichaan tuutaa dhuguun akkuma itti fufetti jira. Minishaalaal viidiyoo biraatiin hanga deebutti nagaan tura. Bayi.